Akkam jirtu barattoota, egaan nagaa kooti. Nageenyi koo bakka jirtanitti isin haa qaqqabu. Egaa har'a barattoota waa'ee projectile motionii kan waliin ilaallu ta'a. Tarii waa'een projectile motionii remediaalii irrattis haa ta'u entrance exam irratti at least gaafin tokko haga lamaa hin baanii tiyooriidhaan akkasumas ammoo calculationidhaan yeroo baay'ee ammoo wanti nama ajaa'ibu wanti bakka tasuma calculation ta'ennaan tokko time of flight, lama ammoo maximum height soqi jedha, sadi ammoo maximum range jedha, afur ammoo total time, especially confusion guddaan total time fi time of flight dha. Kanaafuu yeroo baay'ee bakka total time yookaan ammoo time of flight soqi yoo jedha yeroo baay'ee time of flightiin zeeroon qixxee ta'a VO plus GT gootanii soqxanii total time soqisiniin jedhanii ennaan garuu tokkoffaa duraa time of flight argattaniit kallattumaan T of totaliin qixxee ta'a 2T of flight gootanii kun irraa filumaa fi jechuun kun yeroo baay'ee confusion akkan isinitti nuufne fi kanaafuu yeroo baay'ee time of flight fi total time jidduutti confusion wayitu akka hin jiraanne asumaan isin hubachiisuun barbaada. Kan biraa ammoo waggaa kallattumaan gara definitionii keenyaa deemnu har'a bakka projectile motion jechuun maal jechuudha, akkasumas ammoo projectile motion jechuun tarii definitionii jalatti in ilaalla. Garuu ammoo projectile motion jechuun motioniin tokko at the same time horizontal axis irra yookaan ammoo horizontal component irratti and also at the same time in vertical axis irra kan adeemudha yookaan ammoo kan at the same time laal objectiin tokko at the same time paajii tokko irra deemaa jira, garuu ammoo at the same time verticalittis deemaa jira, horizontalittis deemaa jira. Garuu ammoo the only influenced force here is gravitational force, humna gravity qofaan influence yookaan ammoo dhiibbaan kan irra qaqqabu yoo ta'e projectile motion dha. Bakka projectile motion jechuun any object that thrown, kicked, launched into the air and then influenced only by force of gravity. Assume goona amma kaawwan kan akka air resistance ni jira, garuu ammoo air resistance ignore goona hin jiru jenneetu ilaalla. Garuu ammoo maal goonito assume goona objectiin tokko lafa irraa kicked ta'e yookaan ammoo launched ta'e qara qilleensaa yoggaa adeemu the only force act on this object is force of gravity qofa considerii goona. Kanaafuu asirratti maal nutti argisiisa, objectiin tokko akkatti deemu gara tokkoon garanas deemaa jira, olis deemaa jira. Kanaafuu projectile motionii kanarratti bakka wanti ijoonu maalinni kaayyumtuun isaati behavioriin objectiin tokko yoggaa ol deemu argisiisu, akkasumas ammoo gara cinaatti yookaan ammoo gara maximum range'itti yookaan ammoo gara horizontal component'itti deemu behavior yookaan ammoo amaloota inni argisiisu kan waliin ilaallu ta'a. Ammoo yoo definitionii ishii ilaallu projectile is any object that's thrown, kicked, launched into the air. Projectile motion jechuun objectii gara qilleensatti ol kicked ta'e akkasumas ammoo maalaan influencer ta'u jenne only force of gravity. That is definition of projectile motion. Kanuma homaa wanti haarofti wayiin jiru. Akkasumas ammoo paaziin kuni maal jedhama? Trajectory jedhama. Akkasumas ammoo parabolikii kana bifa parabollaa yookaan ammoo karviin isaan kun maal fakkaata? Parabolic karviidha. Karviin akkanaa kun parabollaadha mitiire. Kanaafuu karvii parabolic ta'e kana qabaa jechuudha. We ignore air resistance is a condition dha. We ignore air resistance. The basic physics model of force is pure behavior of gravity dha. Independence dha. Yeroo baay'ee bakka kaayyoo guddaanuu wanti isin hubachuu qabdan tokko waa'ee independence even exam irratti yoggaa ilaaltani horizontal and vertical component every time yeroo kan bara kam irratti ilaaluu dandeessanii horizontal component and vertical component is independent. Even ammallee tana wanti isin jechuu barbaadu waan isintu sirriitti yoo gadi wayitu isin galuu baate qorumsa irratti hin dhufanii maal gootanii deebistanii horizontal component fi vertical component independent jedhanii qabattan jechuudha. Jechuun yoo qabachuu iyyuu baattan tana qabachuu hin irraanfatinaa isin jechuu barbaada. Asumaanii
osoo define hin goone jechuudha. This is the most important concept in entire topic. Entire topic waliigalli isaatuyyuu yookaan ammoo itu waa'een projectile motionitiyyuu independence horizontal fi vertical component nu hubachiisuu fi projectile is actually two independent motion happening at the same time. Kana jechuun maal inni objectiin tokko at the same time idhaan yookaan ammoo paazii tokko irra deemaa jira. Garuu ammoo itu garamiif garamitti deemaa jira. Horizontal axis fi vertical axis itti. Kanaafuu vertical axis tuni humna wayiitu yoggaa influencer taate. Humni sun maal jedhama? Graafiitiidhaan influencer ta'a. Sababbiin vertical component tuni humna graafiitiin influencer taateef horizontal componentiin isa hin galchu yookaan ammoo independent dha. Homaa influence hin ta'u, homaa constant dha jechuu barbaadeti. Independence conceptiin isaanii kanuma. This means horizontal emotion that doesn't care what vertical motion is doing. Bakka horizontalin bakka homaa force of gravity homaa dhimma isaatii miti. Doesn't care about what vertical is doing. Vertical yeroo tokko vertical velocity maal godha? Bakka change godhaa deema. In equal interval keessatti change godhaa deema. Garuu ammoo itu kun horizontally irra hin jiru isinin jechuu barbaade tanani. Another one is vertical. Motion doesn't care what horizontal motion is doing. Ammoo definition isaanii olaalu proof. If you drop a ball purely vertical and shoot ball perfectly horizontal from the same height, they will hit the ground at the exact time. Gravity pulls them down at the same rate regardless of how fast is moving sideways jira. Kan biraa ammoo itu behavior isaaniitti ilaalla. Behavior of motion. Horizontal behavior irratti wanta suma irraafachuu hin qabne tokko velocity dha. Yeroo mara velocity constant dha. Asitti wanti isin jechuu barbaade kun theoretical part yookaan ammoo conceptual part isaati. Tarii formula part isaanii takka lama sadiin akkamitti akka walirraa derived ta'e h maxin isaa range maxin time of flight akkasumas ammoo total time akkamitti akka walirraa derived ta'e takka lama sadiin isitti kan argisiisu ta'a. Garuu ammaaf conceptii tana qabachuu yaala yeroo baay'ee conceptiidhaan isin dhufa. Even conceptiidhaan baay'ee yeroo baay'ee. Kanaafuu conceptii tana velocity yeroo mara constant dha. Bakka v1 is equal to v2, vo is equal to vy, which means vox is equal to vx dha. Bakka v final is equal to v initial. As a result our acceleration is 0. Why? Acceleration is equal to waanuma gravity iyyuu dhistanii horizontal irratti constant dha velocity ni eega jennee v2 is equal to v1 dha. Acceleration is equal to v2 minus v1 over time iti. Kanaafuu v2 kuni constant dha jechuun wal qixa lama hir'isuu lama 0 dhufa. Akkasittu horizontal componentiin constant dha jedhameennaan acceleration hin jiru 0 akka ta'e isinitti jechuun yaadachuu qabdan jechuudha qorumsa irratti. Akkasumas ammoo itu kan biraa ammoo acceleration 0 dha qabadhaa. Vertical behavior. Velocity is changing. Yeroo maraa asitti wanti hin daganne velocity change godha jechuun ammoo itu acceleration hin jira. Acceleration constant ta'uu hin jira. Velocity change godhaa deema jechuun maa inni velocity change godhaa deema jechuun acceleration hin jira. Acceleration sun constant dha. Maa inni gravitational acceleration dha. Kanaafuu velocity tokkoffaa dura objectii tokko gaalufumarraa iyyuu warri kuttani kubbumallee haa taatu deemtee bakka wayii geessetti akkanatti zoortee kufuu eegalti. Kanaafuu asitti maal inni asitti velocity 0 taate v finalin keenya v teenya asiin jirti silaayi asitti maalin argame maximum heightiin ta'ee argame. Maximum height jechuun kubbaa tokko lafa launch goone yookaan ammoo kick goone lafa irraa hanga fageenya ishiin oleetti deemuu dandeessu sun fageenyi lafa kaatee hanga oleetti deemuu dandeessu sun maal jedhama? Maximum height jedhama. Kanaafuu maximum height irratti
V faayinaaliin keenya 0 ta'e. Kanaafuu kubbittiin tuni V inishaaliin ishii xiqqaachaa deemtee asitti 0. Asiin ammoo ituu hin dabalti jechuudha. The another one is time of asumarratti raafilii konseptii isin taa'imu. Time flight jechuun taayimii asii hanga asii jiru. Flight hanga H max irra jiru. Total time jechuun ammoo ituu asirraa maximum irraa kaatee hanga asii dhuftee xiqqaachaa hanga lafa buutu. Total time means is the total time to cover whole journey jechuun kan asirraa kaastee hanga asii kan cover goote maalni total time jedhama. Hagasii ammoo ituu time of flight jedhama. Akkasumas ammoo ituu fageenya isii akkasii x component irra r max jedhama. Formulaan isaanii akkamitti drive ta'uu jettani I show you. Garuu ammoo wanti qabachuu qabdan always in vertical component yeroo duraatti velocity increase ta'a, kazaan 0 ta'a, kazaan decrease ta'a. Filadhuu irratti gaafin akkanaa hin ba'a. If remedial irra deemtanii ilaaluu dandeessanii kan bara darbee irraa. For first time akkuma rukutamtee velocity behavior A jedhee maal godha? Increase 0 decrease kazaan decrease 0 increase maal jechaatu deema. Jechuun A rumatti jechuudha. Kanaafuu sanammoo deebisuudhaaf behavior vertical component irra jiru, behavior horizontal component irra jiru you have to know. Isiniin jechuu barbaada. Ammoo formulaa isaanii takka lamaan tarii kophaatti walirraa drive godhaa qoruun I'm sorry luukii irratti kana isinitti argisiisu ta'a. Kanaafuu ammaaf har'aaf wanti of keessaa jechuun wanti irraafachuu hin qabne tokko wanti qabachuu qabdan tokko bakka akka pointiitti time of flight akkamitti soqa jechuun even prepare of godha jechuun bakka time of flight jechuun maal jechuudha jedha bakka ofii keessatti deddeebisaa ta'e time of flight jechuun maal jechuudha akkamittuun soquu danda'a jedhaati. Tarii I remember anillee yeroo baay'ee kutaa 12 kutuma 11 irra ta'e time of flight is equal to VO sin theta over gravity jedheen qabadhaa. Garuu ammoo guyyaa lammaffaa irra yaadadhu. Kanaafuu maal isiniin jechuu barbaade tanani time of flight yaaduma dura ofumaa keessanii imagine godhaa. Time of flight jechuun maal jechuudha ammoo akkamitti soqamtisa jedhu imagine godhaa. Maximum height jechuun akkamitti soqama isa jedhu isallee ilaalaa. Formulaa isaa tarii walirraa drive godheetan isitti argisiisa. Maximum range illee akkamitti akka soqamu ofuma keessanii bakka of keessatti deddeebisa especially waa'ee total time fi time of flight jidduu jiru. Asittuu maal isiniin jedheen jira time of total qixxeetaa lama baay'isuu time of flight itti tana yaaduma qabadhaa. Time of flight soqachuu dandeessan taanaan total time soqachuun isin hin dhibu akkasuma soqachuun dandeessan jechuudha. Part 2dhaan isiniifan dhufa. Tarii examiiwwan gaafiiwwan bifa theorytiin jechuun bifa theorytiin ba'an projectile motion irratti akkasumas ammoo itu calculationiidhaan ba'an gaafii qabadheenan dhufa. San dura ammoo itu partii ittaanu bakka all about formula qofa akkamitti akka drive theory irraa ta'an akkasumas ammoo akkamitti akka shamaddadamuu danda'an qorumsa irratti kanan dhufu ta'a. Akkanumas ammoo please barattoota subscribe, like, comment na barreessaa jechaa ta'u hin jiru natti fakkaate. Kanaafuu please subscribe naaf godhaa viidiyoon isinitti tolaa ta'u jiraate yoo isinittis toluu baate please kana sirreessi jechuu hin dandeessan comment irratti. Kanaafuu subscribe naaf godhaa. Tarii maalirra akka jiru hin argitan chaanaalichi. Like isin qabu, comment isin qabu. Kanaafuu please ammoo isin na gargaaruu hin dagatinaa. Anis ammoo haala danda'amaa ta'een konseptii akkanaa ta'e if waanuman beeku irraa haguma hubadhe jedhu irraa isiniif ammas taanaan hangan hubadhe jedhu irraa isiniif qopheessatoo jira malee tarii ani isin caalee akkas gochuu barbaade osoo hin taane hagan hubadhe jedhu irraa ammas viidiyoo biraatiin nan dhufa. Kanaafuu please isin ammoo subscribe, comment naaf barreessuu keessan hin dagatinaa. Galatoomaa jajjabaadhaa isin jechuu barbaada. Bara barnoota gaarii.